Qabee anaatu beektaa respect dhiisama. Haji maali? Dhaggeeffadhu. Adda, adda, Nama adda, disrespect adda. godhaa namatti hin dubbatinati. Abdi, adaraa lolii sin kaasin. Abdi, gargaarsa waan Dhaggeeffadhu afaan kee Ahmadiin. Nama disrespect godhaa namatti hin haasa'inati. አመዲን ቆይ ደግፈር ቶክ አብዲ አንተ respect ስታደርገኝ ነው እኔ respect የማደርግህ። Respect ካላደረገኝ አላደርግም። ማንም Ejimmaa liji mucaa Taarikeenyaadha. Ejimmaa liji. Ejimmaa liji mucaa al tokko waan hima. Sababii namni natti roorrisee jiru, sababii mucaan ministeera deeggaruuf, sababii bira dhaabbatuuf waaqa biraati miti. Quraata lama ta'e isaa turan. Ahmadiin gurbaan kun inni. Eenyu gurbaan kun? Dhaggeeffadhu, qoy, qoy, qoy. Eenyu? Abdi, Abdi, hin lolin akka namaatti hin lolin. Viidiyoo isaa fidi, suuraa isaa fidi Ahmadiin. Dhiis, hin lolin hiisi. Abdi taa'e. አዳምጠኝ። እኔ ነኝ mute ያደረግኩ አብዲ። ቆይ ቆይ ቆይ። Ahmadiin Mute gurbaan ቆይ kun ejimmaa liji mute viidiyoo isaa ejimmaa suuraa isaa liji. fidi. Mute godh, qoy, mute godh, ejimmaa liji mute godh, mute. Abdi, mute godh. Fidi suuraa isaa, viidiyoo isaa fidi gurbaan kun. Dhaggeeffadhu Abdi, mute godhu, mute godhu, dhaggeeffadha. Okay, ቆይ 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 dhaggeeffadhaa ቆይ። Qoy, ejimmaa liji, qoy, ejimmaa liji, qoy, mee qoy, wal lolinaati. Mee qoy, ameetis ma. Tokkoffaa sababii muummicha ministeeraa deeggaruuf wallaahi qodaa abbaa kudha Isa dhiisi. Eenyu inni gurbaan nuti kana jechuun kun Ahmadiin? አመዲን ቆይ። Dhaggeeffadhaa itti hima. Tokko baay'ee abdiin kan inni dhufe amma naasaaru kuni ajandaa isii kana kan uume silaa anatu gaafii gaafate beeytu. Gaafiin gaafadhe maal seetan? Qoqa Ahmadiin qoy akka uummanni dhagoofi uummata biratti nama 5,500tu ture natti fakkaata, adoon silan barreen maal jedheen gaafadhe? Jawaar hadha inni godhaa jiru kun, haasaa inni haasaa jiru kun maal sitti fakkaata? Akka kan kootti Jawaar hadha kan inni ittiin dubbataa jiru diina Oromoo duukaa. Diina kana immoo mucaa ayyaanaa jedhamutu jiraan jedhe. Mucaa ayyaanaan immoo hin beektu, adoon inni beekuu dhiisuu danda'a. Dhufeedhuma TikTokii galee wooma tokko tokko haasa'ee bu'aa ta'a. An garuu sirriitti hin beeku waan ta'eef, ayyaanaa jechuun immoo nama beekamaadha. Nama uummata Oromootiif sirriitti kan falmudha. Fedhii uummata Oromoo kan sirriitti bee dubbachuu danda'udha. Mucaan kun akka galu barbaadee guestii irratti Teedii hawaasaa gaafatee naan Teediin hawaasaan immoo Jawaar mucaan kun akka inni galu hin barbaadu jedhee. Kana jechuun immoo fedhii uummata Oromoo akka haasa'amu hin barbaadamne Jawaar jechuun hin jedhe. Fedhii uummata Oromootiif otuu hin taane kan inni dubbataaru fedhii isaatiif inni uummata kan inni TikTok irra bee kan inni haasa'aaru kun fedhii uummata Oromoo guutuudhaaf yookiin gaafii uummata Oromoo deebisuudhaaf otuu hin taane, inni kan inni poolitikaa inni amma inni jiru kun hojjechaa jiru kun ofii jecha, maallaqaa jecha malee uummata Oromootiif falmaan jiru. Sababni isaas inni Abiyyiin fuudhee diinatti kennaa jira. Abiyyiin diinatti kennee jechuun immoo uummata Oromoo hunda diinatti kennaa jira. Ati kana akkamitti yaaddaa dhee gaafannaan gaafii akkasii nan gaafatin jedhe. Kana jechuun አንተ ራስህ ችግር አይደለም። አብይ yoo እንደገረ ባይዞ እንደገሪና አማሪፋን አብይ እንደገርነ ተከፍሎኝ አይደለም እኮ ከነን አብይ እንደገሩ። Maaliif? Fixeeta Amadii qoy egaa. Amadii carraa fixeeta. Gaafii kana si gaafadheennaan Fixeeta. ነው ይሄን ጥያቄ መጠየቅ ከብዶ የሆነ ጥቅም ስላለ ባይዞ gaafii kana gaafatamtee እሺ ቪዲዮን ክፈት እስቲ አሁን ቪዲዮ ክፈትና አውራኝ። ምን ቪዲዮ ክፈት እስቲ። ይታደሚን አብዲኮ አብዲኮ Koo viidiyoo bani natti dubbadhu mee. Viidiyoon booni kan maali Abdii ilaalaa jirtu mucaa. ሲያነዱ አመዲ ጨልበል በያት። ችግር የለውም brother እኮ እስቲ ቪዲዮ ክፈት። አንተ አብይን አልደግፍም የማለት መብት አለ እኮ ማረክ። ለምንድን ነው የማልደግፈው? ከአብይ ውጭ ማንንም መደገፍ አልችልም እኔ። Okay እሺ ከደገፍክ gaafii sana si gaafadheefi malee አብዲኮ እስካሁን ለምን አልጠየከኝም? ለምን በቪዲዮ አልወጣም? አፍናን እንጀን እስቲ ቪዲዮ banii siin jedha amma barbaade እስቲ ቪዲዮ ክፈት። ይህን ጥያቄ ስጠይቀ ደበረ አብዲ። ቆይ ቆይ ቆይ፣ የጅማ ልጅ አንድ ሰፈር አንዴ ልጆች አብዲ እኮ ሰላም አለይኩም። Mee viidiyoo kee ልጆች banii. እኮ ነን ቷ። አብዲ። Amma wanti hin jedhu dhaggeeffadhaatti hima. Tokkoffaa Adam wal lolina lolina salloo ala nabi. የጀዋር ደጋፊ ነኝ ችግር Salloo የለውም። ala nabi hin jedhe bara dhiisa aljimmaa muute godhu. እስቲ ቪዲዮ ክፈት። ቆይ አመዲ ቪዲዮ bani mee. Salloo ala ቪዲዮ nabi. Hey, salloo ala nabi dhaggeeffadha. Al tokko salloo ala nabi. ለምንድነው የምትደውልልኝ? ቪዲዮ ክፈት። እኮ አውራኛ Eh, ግዴታ Abdi. na beekta ግዴንቲ ደወሉ Abdi na beekta akka inni gargaara barbaade ajandaa barbaade Abdii Geetaachoo. Alaa gaddaa. Sababii muummichi ministeeraa deeggaruuf qodaa xalabatanii kan asirraa turan ijoolleen mana suuraatiin naadanii nama bakkee bulaa turen. Amaddiin qoy jara kana walitti araarsine kana. Garuu Amaddiin ejimmaa qoy. lijiidhaa fi abdii maaltu walitti dabarse? Akka hin gargaaramne mi? ቆይ እንጅሩ ወላ ላ ላ ላ akkasii miti, ቆይ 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 Abdi, የጅማ ልጅ attis ቆይ ቆይ ka nama dhaggeeffadhu. Abdii hiriyaa keenya, obboleessa keenya, wal dhaggeeffadhaa, wal kabajaa, wal kabajuun aadaa keenya, aadaa qabna waan ta'eef tokkoffaa wal kabajaa. Isa lammaffaa immoo Abdii Ahmaddaatti የጅማ ልጅ kana Ahmaddiin malee anis hin beeku. Kanaan duras gaafa inni Ahmaddiin of biratti waamu. Viidiyoo nuu bayyannee iyyine dadhabne viidiyoon bahu ni takka. Ani immoo nan baasa Viidiyoon bahu. Abdi Shaam. Qoy ka. Amma waliin ifatinaati suuta jedhaati waliin haasaa meeme. Ani waa biraa miti laa iluma ijoolleen keenya akkana ol gaanii haasa'an natti tola. Ahmaddiiniin kanas immoo nama nu hedhee yeroo dheeraa rakkoo cimaa meeqa keessa galee biyyaayis bahee waa meeqa waraana keessa ture bahe kana deeggaruun dirqama keenya beektaa akka atuma akka gandaattu iyyuu support gochuu qabna. Ahmaddiiniin amma waliin mari'adhaa mee atii fi Jimmaa lijiin. Ati immoo Ahmaddiin dhaggeeffadhu. Ati ajajaa keenya waraana keenya dhaggeeffadhaa haasa'an mana tsarii kee keewwadhu. Isin mute godhaa seenaa anaaf inni gaafii waliif deebisna. Go ahead, Abdi. Xayiqeenya waan barbaade na gaafadhu. Lakkii waan an si gaafadhu hin qabu. Kanaaf si waan amma viidiyoo kana dhiisi. I know you Ay. my No, dhiisi ka dhiisi, Abdi ko, dhiisi. Qaldiinii fi namni dhugumuma. Qaldii waa'ee qaldii waa'ee qubna gara sun taane yeroo namaatti dubbattu respectfully namaan dubbadhu ishii Respect brother. Sila situ respect nan goone ka Abdi ko. Ani immoo yoo namni nan Maal kabajne irratti? inni biroon alaa kabrame. Tokko dhaggeeffadhu, Abdi ko. ምን አላከብርህም? ካላከበርከኝ አላከብርህም። አዎ ስትይ ማን ምኑ ጋር ነው ያንተን ክብር የነካሁት እኔ? እሺ ክብሪ kan koo maalitti akka buute እኔ ልንገርህ። Tokko እሺ nan rafaa ture. Rafiitirraan kee dhufe isatu na kaase. Ka'e ka'e ka'ennaan gastiirran gale maal jette? Viidiyoo ba'eetti Abdi koo kanaan dura moo ተገናኝተናል guest ላይ አይደል አለደን wal argine takkaa viidiyoo ba'e naan hin jenne ati gaafii isiin salasi gaafadhi sanaaf iyyi aartee hin Maaltu na aarsaan? Maaltu na aarsa? Maaliin na aarsa? Deebisne miti gaaficha ችግር የለውም hin Maaltu deebisne. na aarsa? Amma gaaffii gaafatte ምን አናደደኝ? እኮ I don't know ሰዓቲ sanatti na aarte Abdi to'a uummata ብዙ ሰው እኮ ነው ያለው by the way viidiyoon ጊዜን si gaafadhu ani immoo viidiyoo dhumaan record godhaa ture by the way beekuma. Maaliif hin aara? እሺ gaaficha እሺ። deebisuu dhiiftee maaliif እሺ amma gaaffii tokko si gaafadhu naa deebisi. Gaaffii tokko si gaafadhu naa deebisi. Gaaffii tokko qofa. No, dhiisi. Isa darbe dhiisi, gaaffii tokko qofa. Hin hojjenna Abdi koo ችግር የለውም። Gaaffii tokko qofa naa deebisi. Nan fixa achi booda na gaafatta wal kabaja Abdi koo. Jechuun isuma silaati miti wanta taasiftu kan biraan jiru miti. Miti waa biraan jedhu isi wooma tamma jetteef sin jedheem rafiitirraan kee na kaasifte kanaan dura guest irratti na argite beeta Abdi takkaa viidiyoo beenaa otuu duraan ati viidiyoo beenaan jettee turte naan ba'uu dhiisee hadhammoos na gaafatte. Okay, kana gaafii kana duraan jedhee tureen jedha. Ati immoo sila gaafii kana si gaafadheennaan gaaficha giseen sila si gaafadhu maaliif na gaafatteennaan ay ati deeggaraa biyyee jennaan ati deeggaraa biyyee sana eeyaan deeggaraa biyyeetti. Ishi gaafii kana naan deebistaannaan giseen si gaafadhu ay gaafii kana deebisuu hin danda'u. Akka keetti maal sitti fakkaataa naan jetteennaan akkaan kootti Jawaar waan inni hadha godhaaru kun sirrii miti. Akka ilma Oromootti jennaan okay anis yaaduma kan kee kanan deeggaraa naan jette garuu deebisuu diddemu isheedhe okay dheenumaan irra darbee topic jijjiireen. Ishii sanaat keessatti qabattee amma dhufte viidiyoo ba'ee mucaa kana ilaaluun barbaada jette. Miti? Ikkoo si ilaaluun rakkoo qabaati. Rakkoo qabaa walaalamte. Rakkoon qabu ishiidhuma silaatiif jette kan uummatatti mika rakkinan qabu. Ati gaafiidhuma inni sila na gaafate na aarsee amma viidiyoo bahin jedheen jedhe nan ba'an rakkinan qabu. Jechuun qoy. Isii Abdi isii kana amaniiti nan ba'an rakkinan qabu viidiyoo isii kana amaneet rakkinan qabu. Isii kamiin? Kanaaf isiidhumaan amma jedhe kana isiidhuma sila gaafii si gaafadhe kana si aarsee waa biraatti si galchemu. Lakkii. Kanaaf aarsee viidiyoo beenaan jette. Tokkoffaa dhaggeeffadhu. Tokkoffaa ani Feesbuukii koo irratti nama waa meeqa barreessaa oolu waa'ee Abiy. Lammaffaa nama Jawaariif comment kennaa oolu. Barreessuudhaaf miti Abdi baay'ee barreessuudhaan miti deeggaraa ta'uun inni fakkeessaadha maqaa isiin fakkeessituudha laa. Eshi fakkeessaas haa ta'u. Qoy ishi. Fakkeessaas haa ta'u ati viidiyoo ba'uudhiif inni kun maaltu walitti fidaama? Maaf ba'uu sodaatte? Maa Gaafii kana maaliif duraan birrii na namaa sirra gaafachuu jira moo diddee? maaf sodaatte amma? Maaliif gaafii kana duraan na gaafachuu diddeedhaam kanan jedhe. Amma ba'i ishi amma si gaafadhe. Miti na amaniitiin hambaa rakkinan qabu. Ba'i ishi. Isii silaa gaafiin ati sila na gaafatte sana gaafiin Ishi si amaneera ba'i. An jedhe dogoggoreera ba'i. Afaaniin jedhe gaafiin ati sila sun na gaafatte suni nama wayitii walitti na buusa kanaaf na dabbare viidiyoo ba'i silaaluun barbaada jedhe rakkinan qabu. Jedheera ishi jedhi mee ba'i. Jedhe record si godha manam ችግር. Kunoo jedhee amma jedhe kunoo isa akkuma ati amma Tokko jette. jedhe isuma kana irra deebiinaa jedhe rakkinan qabu Abdi. Isa kamiin? Attafra gaafiin amma irra nan deebisne gaafi. Istii gadi ba'imee viidiyoo ba'imee si agarra. Abdi waan an ammasii godhe maaf sabiyyi Istii viidiyoo bani. Maaf sabiyyi tana Abdi, I know you my brother na dubbistee beekta si bilbileen beeka yoo nama But እኔ ደግሞ አላውቅም። ብደውልልህ ትደነግጣለህ አብዲ ዲሲ ለምን ነው የምደነግጠው? ወላሂ ትደነግጣለህ። ዲሲ Maaliif istii viidiyoo ba'i. ቆይ እኔ አሁን ቀጥታ ብደውልልህ ትደነግጣለህ። ዲሲ maaliif ደውል። beektaa አንተ ላይ ደውል። Qoy. Utuu nama qoy ishi dawwalala wallahi sifan bilbila dhisi. Qoy Amma tokko bilbili. sifan bilbila qoy ka abdi koo asii kan kun fida tokko. Hin fixinii dawwaliin jedhamu. አሁን ቆይ አሁን ፖለቲካ ወይ sirratti hin hojjenne Poolitikaa maalii hojjechuu dandeessa? Mee dawwalama. Hojjechuu nan danda'a dhiise poolitikaa. Ikkoo dawwali mee eenyu ati meemi? Maaf dhokattaa? Waa liqii namaa sirra jira moo birrii namaa sirra jira moo wanjala wayii hojjette irraa buune hin haasofna ችግር የለውም ጊዜ ገስት irraa buune hin haasofna gaafii biraa na Ina gaafa. amma haasofna malee nama fuulduratti. Haasee nama fuulduratti rakkina qabu gaafii Jedhi. qabdu Bani mee gaafii kan viidiyoo. kee viidiyoodhaan bahedha miti. Eh. Isa nan ba'a isa rakkina hin qabu an si Mee bayam. Na beekta gaafii biraa na gaafa. Amma viidiyoo simpleiidhaan kun እኮ Simpleiidha bayishi. Mee simpleiidha maaf hin baane ree? ማ abdi kun ምንድን ነው maat ስልጣኔ ወይ qabda ayyaati nama viidiyoodhaan beetu እኮ qabsiifta yookiin waa way goota ምን ነው brother? Si maafan si qabsiisa maa nan qabama jettee sodaata maa badii wayii qabda mati maaf sodaata. Jechuudha amma kun by the way ዲክታተርነት ነው እላ አታማ ቅሚ kan la isii kana dhiisi ka abdi ko እኔም ከአንተ የበለጠ ስልጣን ሊኖረኝ ይችላል tokko ይኑር እሺ ባለስልጣን እስቲ viidiyoo ውጣ። viidiyoodhaan ba'e yoo hin baane akkas akkasi maaliif beektaa ati bakka Amma alaqaa keenya bira jirtu waraana bira teessanii akka arginaa seenaa. ቆይ ቆይ አዲስ Kana ቆይ garuu በቃ qofa ቀልድ osoo hin taane nus gaaffiidhuma keenya hunda waan ta'eef የጅማ ልጅ viidiyoo bahi bakka maal sodaatte viidiyoo ba'uu sodaatte? ቆይ ቆይ ቁም ነገር ቪዲዮ ለምንድን ነው ያልወጣው? ምን ፈርተህ ነው? Viidiyoo ati ba'e amma ለምንድን ነው ታውቃለህ? ጊዜ namni tokko by the way profileiin kan koo maal jedha abdi ko አንዴ አንብብ እስኪ yoo ingiliffaan dubbista ta'e maal jechuudha kun? ያላ እኔ እኮ አንብብ እስኪ ይሄ ነው by the way ቪዲዮ እንድትወጣ ትምህርት ይሆናል፣ ትምህርት ይሆናል። የፈለኩት እላ አብዲ maal ta'e beektaa? ትምህርት ta'a. Arbaa fi hantuutatiyyuu dildila wayii ce'anii dildilli raafamnaan hantuunni maal jette beektaa? ነቀነቅ ነው አይደል ድልድዩን jette። አማቲ የራስን ሚዛን ያስቀመጥክበትንና ሰውን የምታስቀምጥበት በጣም ነው የሚለያየው። እንግዲህ dubbisuu hin dandeessaa ትለኛለህ እንዴ ቪዲዮ መውጣት እየፈራክ Mammaakatti deebi'ee abdii. ነቀነቅ ነው። akka viidiyoo sodaattat dubbisuu dandeessaa ትለኛለህ። Abdi koo maal sitti beektaa? Tokko utuu ati kanaan dura viidiyoo bahetti okay ችግር የለውም. Isin kun ko gaafiidhuma san sila si gaafadhe sana nama biratti waa baraa keessa na galchite isa dhumu sanaaf na amma viidiyoo bahette malee. Amma ela qoy Kanaaf ishi yaaddoo miti. Nama 1700 jira yoo dhuguma dhiira taate አንድ yoo ሚሊዮን dhuguma ሰው wanjala hin qabaanne yoo dhuguma badii hin qabaanne yoo dhuguma waa wayii hattee hin taane yookiin yoo rakkoo wanjala hin qabaanne viidiyoo bahi mee bahi mee bahi amma viidiyoo የሆነ ችግር ከሌለብህ ውጣ። No ቼ አሁን እኮ ልንገርህ፣ አሁን ቪዲዮዳን በሆን እኮ የሆነ ትልቅ ነገር እኮ አይደለም እኮ አጣትና እንድትራፍ ብቻዬን በሆን አብዲ ko Hin baata maaf hin baatu yoo dhuguma ofitti amante ንቀት kun abdi ko ofitti amanamummaa qabaatte bahi. Miti viidiyoo እሺ achi ነው resultiin dhufu maayin meemenattin isa ብቻ natti Waljiniin teenya dubbanna akka dhiiraatti. Resultichi maayin isin jedhe maa namni nan beekna jira. Ee hin beektaanii amma abdiin. Abdi, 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 Abdi isin qabatu, Abdi Hussein qama qamaan dhufee dubbisee makiinaan Abdii Hussein hin jiru as keessa. Hin Maaliif? barbaanne. Daala nama miidiyaa fayyadamne Jimmaa lijiin miidiyaa fayyadamu live barate galuun seenuu barbaadu. Nama Miidiyaan barbaadu. fayyadamu. Miidiyaa seenee gasii banatee fayyadamuu Amma barbaadu. dhiisaa Maaliif? Akkam? አብዲ እኮ by the way I'm not baby እኔ ህፃን አይደለሁም። ደግሞ I'm not baby አይባልም። ቆይ ቆይ I'm not baby jedhamu. I'm not child jedhamu. I'm not baby ሳይሆን I'm not child jedhe. I'm not child ነው ይባላል። Akkasii በሉት akkasii I'm not baby አይባልም። Abdi, Abdi, እንደ እውቀት ነው የማወራው brother። ጌታቸው እንደ እውቀት እኮ ነው አብዲ የማወራው። ጌታቸው እውቀት I'm not child ነው የሚባለው። I'm not baby Abdi jedhamu. ጌታቸው ነገዙ ቆይ ሚያመዲን Akka keetitti naataa brother. Akka Kottu barumsa ila. akkasii galutti naasaa Kottu viidiyoo akkasii galutti naasofne አይሆንም፣ ይከብዳል brother። የኔ እንግሊዝኛ ወላሂ ይከብዳል። እሺ፣ ቆይ ቆይ አንዴ ወረበል ካባ የሆነ ችግር አለብህ። እኔ ደግሞ ወላሂ ማን እንደሆንክ አጣራለሁ። አጣራ እስኪ እናት ወለደች መሚያቲ አጣራ። እሺ፣ አንዴ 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 ስለዚህ አመዲን እናቲ አመዲ ቆይ Wallahi muummicha ministeeraa hunda keessan hin basaaftan hin qeexxan. Sababiin isaas Abdiin bar kadhattuudha. Abdiin kadhattuudha. Abdiin akka hin gargaaramne godhaara Amaddiin. Abdiin akka hin gargaaramne godhaara. Wallahi akka hin gargaaramne muudii qabatu. Taatee ura liman maal inni wal tolu. Qodaa darbatanii kan sanaa ture duraan. Qodaa darbatanii kan sanaa ture dheengadde. Amaddiin Xabii hin deeggartanii. Qodaa abbaa meeqa qodaa abbaa wal qabatanii kan sanaa ture waan mootummaa bira dhaabbatu. Muudii maa Ahmeddiin qabattu? ባይዜ ኤላ dhaggeeffadhaa tokko አብዲ አንተ አብይን የመደገፍም ያለመደገፍም መብት አለ። ኮንፊደንስ ጋር አንተ አንተ ነግረኝ እኮ አይደለም እኔ አብይን Gaafii sana የምደግፈው። si gaafadheedhaaf si dabbare ለዛ ደግሞ ከደበረክ ይቅርታ brother። እነሱ ችግር የለውም። እሱንና አንተን ቪዲዮ የመውጣት የሚከለክል ምንድን ነው? ቪዲዮ wanti bahuu sodaateef ለምንድን ነው እስካሁን ያልጠየቀኝ? አመዲን Maaliif amma Amaddiin mana asin gaafan? dhaggeeffadhu. Maaf Maaliif dhokata amma mana gaafan? Ani bar utuun Itoophiyaa utuu faarfamtuun kun haaqaleem. Wallahi utuu Itoophiyaa galee likkii ለምን likkii እስካሁን isiitti galfamte. አልጠየቀኝም? Warraas taa'ee taphattafu kana. Maal har'aani Abdiinuma isiitiin nu agarsiisa Amaddiin. Abdiin itti Geetaachoo jedhamu qaba. Biyya Dubaay. Ahmeddiin mute godhi. Abdii waggaa tokko wayyaanee qarqaraa turte Abdii maaliif sitti balleesse garuu? Wayiti kee wayiti Ani mootummaa laa wayiti. gurbaa kana viidiyoo gadi baasee ilaaluu barbaada Ahmeddiin. In fakkeessin dhiisa አብዲ እኮ fakkeessin dhiisa። ወላሂ ማን እንደውም መንግስትን የመደገፍ ግዴታ የለብም። Gaafiin si gaafadhe ደበረቅ አይኖ Amaddiin guyyaa tokkoon gallaa tasgabbaa'in siin አንተ jedhin ቪዲዮ magallaa guyyaa tokko ni እላ siina. አጀንዳ እላ dhaggeeffadhu. Ati viidiyoo banteennaan የፈለግከውን ነገር ነው ማድረግልህ። Viidiyoo bani mee gadi bahi. አብዲ እኮ mood hin qabni karabbi Isti maqaan kee sirriin eenyunni? Mood Maqaan kee sirriin eenyunni? Maqaa kan kee I know you, my brother, dhiisi. I know, you know me properly because I'm አብዲ ጌታቸው አበበ። ፎቶ እዚህ ጋር አለ፣ ስሜ እዚህ ጋር አለ፣ ቪዲዮ Amma ያወጣሉ። አንተ ግን maaliif ማን tana walitti fiddeedhaam maaliif tana Ati walitti viidiyoo ማን? baatee ለምንድን ነው ቪዲዮ ውጣ ብለህ maaf na gaafatte natti hime maaf na Haasaa gaafatte keetuyyuu sirrii miti የሆነ የተደበቀ ችግር sirriin አለብህ። taane kana irratti sirriin taane natti hime kam irratti sirrii ta'uu danda'a isaan kakko Waan ati sirrii hin taane tokko lamaan Maal sitti hima. irratti natti hime maal irratti Viidiyoo bani. صلوا على النبي tokko صلوا على النبي. Viidiyoo bani. Abdi صلوا على النبي. Miti godhame صلوا على النبي. Har'a dhaggeeffadhaa waa tokko sitti himu. Waa tokkichi koo la ijoolleen jimmaalee hundi keessan natti baradha. Hundi keessan har'a Dubaayin keessa argan dhufe waggaa tokko. Ijoolleen si kana kan qaban argan. Bulookii jala ture qaban koo. Bulookii jala ji'a 5n bolatti anan tuudha qabee dhaqee Mubaarak Musammaa biratti qaban koo dhaqee bulookii jala baasa jechuudha jamuun. Har'atti waggaa tokkoon as keessa ture. Namni maqaa kootiin beekamtiin argateen hin jiru. Dubaayin keessatti jechuudha. Hundi jala naaf hammatanii bakka itti argatan. Mucaa kana kan Ajimaaniin keessa na fuudhee makiinaa seen barsiisee dhufee ID n Ajimaan Abu Dhabiitti barachuu dandeessu naan addeebi'e jechuudha. Makiinaa keessa na galmeessisee Ajimaa lijiin kun jechuudha. Ijoollee Jimmaati. Nama beekamu soddaa qaba. Soddaa kabaja. Nama social media fayyadamu miti. Nama guddaa namaan qaba. እሺ ፎቶ isaa laaluu barbaanna immoo jedhee waamu kun. isa laaluu barbaanna galateeffachuuf isa laaluu barbaanna. Abdi, Abdi, kottuuti qaamaan ilaali. Kottuuti qaamaan ilaali kunoo jira Dubaayin. Xiyyaara xiqqeetti kutadhuuti kottuu ilaali. Kottuu argi. Viidiyoon baasee social media qubatti jedhu kun miidiyaan hattuudha. Balbala mana hattuun dhaabatu mucaan nama sammuu qabu nama barati. Wallahi Balbala mana hattuun dhaabatu naannoo waan jedhee dhaanu ilaalaa jirta. Rakkina sammuu qaba rakkina mataa qaba waan Ahmadiin jedhee gaabbitaa dhiise waan haasoftu. nama xiqqeessaa jiru. Laa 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 wallahi wanti gaabbitu Ati tokko qaama seeraati Anatu Ahmadiin. Responsibility fudhata dhiisi rakkina hin qabu yaa Ahmadii ati qaama seeraati dhiisi la. Ana responsibility fudhata rakkina hin Abdi qabu. Abdi laa mood qabachuun hin barbaachisu rabbiin sodaadhu. صلوا على النبي siin jedhee dabar ilmoo qabda bar. Mood qabachuu. Maal hin jedhe Ahmadiinan? Wallahi mucaa Mood kana qabatanii laaluun siin jedhee barbaada. Waluma galuun barbaada. Jimmaa Abdi yoo jimmaa itti bu'u natti bu'uudha beeki natti እሺ bu'uudha. ቆይ እሺ Ahmadiin dhiisi isa dhiiseera isa dhiiseeraan gaaffiinsi gaafadha Ahmadiin siin naa deebisi. የጅማ ልጅ jechuun mucaa Jimmaa jechuudha Amaariffaan turgumiin isaa miti. Maqaan isaanii sirriin eenyunni ati Ahmadiin jedhamta innoo. Jimmaa ልጅ maquma isaa dhalotaati. Jimmaa ልጅ akka Maqaan jedhamu. makooti okay ምን ታመጣለህ? Maqaan makooti dhugaati. Isa mattaawaqaa isa paaspoortii moo? Ee. Isa paaspoortii Ahmadiin? Paaspoortii. Ee wallahi. Eh? Immigration ሂደህ check Isuma. Mee Ati wallahi Ahmadiin namani bakka Abdii Geetaachoo. Ahmadii waa inni jedhe amani. Baadiyyaa akka ta'e baadiyyaa Dubaay baadiyyaa isaanii isaa baadiyyaa gaafa Jimmaa maqaan isaa sirriin eenyunni? Baadiyyaa gargaaraa ture Itoophiyaatti. Jimmaa Maqaan ልጅ isaa sirriin eenyunni Ahmadiin? Jimmaa lijiidha. Inni sirrii moo? Ee Wallahi jedhe. wallahi. Paaspoortii irra isa akkanuma jedhe? Maqaan kan koo maqaa seenaati. Ahmadiin paaspoortii nu jalaa bade yoon paaspoortii isaa laale rabbiidhi. Kan isaa jalaa balleessanii shira xixatanii. Shira meeqa Ahmadii keessa jira? አይደለም Wala waa tokko صلوا على النبي tokko صلوا على النبي nu geessinu. صلوا على النبي ayyee. Abdi Abdi dhala amma Abdi inni soona tokko. Ajandaa filinaa bannaatiin jimmaa mute godhu mee rabbeedhiiti. Uummata kanatti waa hima. Namni gurbaa kana beektan inbox naa Abdii barreessaa. Abdii mute godhu mee. Uummanni Oromoo waa dhagoo malee akkamitti nama gargaara. Rakkoon kun uummata kanatti madda dhaggeeffadhaa. Tokkoffaa dhaggeeffadhaa uummata keenya. Salluu ala nabi inni mutii qodhataa hundi keessanuu. Inboxii naa barreessaa Tokkoffaa namni ila gurbaa kana beekan. mutii qabatu ta'e abdi binnaati maayim nama tuffata namni keenya kun. Mutii rakkoon kun manna baru mutii qodhataa namni. Wallaahi Rakkoon kan kun manna beenu. baru. Dhaggeeffadhaa. Uummata keenya dhaggeeffadhaa. Uummatu dhaggeeffadhaa faamilii. Uummata keenya. Inbox ላይ ጻፉልኝ ይሄ ልጅ የምታውቁት ወረ Ayii binnaan eenyummaa abdi eenyummaa muditti mudii eenyutu qabachuuftan mutiin qabatanu waliin kabajanu dabareedhaan sirratti hin dubbannu qabanne ameekoo lubbuu soorii. Dabareedhaan dubbannu obboleessu paaspoortiin jalaa gatanii Abdii muummichi Hussein ministeeraa Tubeeqa. deeqa fedhanii natti foon saree dimtuu jedhanii gatti qalanu isin of jireettanii ofiin akka abiyyi abiyyettanii akka irree baasaa jechuudha kan muummicha ministeeraa akka naan gorraan buune Dubaayin keessatti Kan uummata godhe afaan si. kabachiisaa ture anam Dubaayin keessatti akka namni tokko hin dubbanne. Hin beektaa nama amma WhatsAppiidhaan naa Maali barreessite inni kuni sinne muudee nama ta'uu amma maali WhatsAppiidhaan naa barreessite kun ba'aallaa gurbaa Har'a kana beektaa muummicha definitely. ministeeraa adda Jawaariin ol galchee maaliif asii annaga jenaa sin laga yoo jennaan asii gad deebisee ragataa ture. Abdiin xayyiqo Abdii gaafadhu. Abdii Huseeniin gaafadhu. Laman Master Sharafuddin hin beeka Abdi koo. Abdi Master Sharafuddin yaaqaan. Amma waa'ee Lakki Ahmadiin naa annaa dubbadhaa. barreeffamaa Hin jira miidhame abbaa Ahmadiin. WhatsAppiidhaan. Wallaahi naa barreeffamaa jira WhatsAppiidhaan warra Nama balkaabaa. foggorini kaa Abdii koo nama foggorini kaa. Ela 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 እኔ tokkoffaa ani likkii keessa galaan jiru ani ifate waliin beeknu Dhalli kusta gabaan jedhe ani immoo galiinsiin jedhe Abdii koo. rakkoo walirraa hin qabnu inni keessa galee inaasofna. እሺ kottu inaasofna. Okay? Ande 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 qoy. Kanaafuu inaasofna kottu. ምን እንደምታመጣ ያለው go ahead. Eree bannaati እሺ mutii ና qabadhaa. Nagatanu Abdi. Abdi amma dhimma Ahmadiin irraa dubbanna. Paaspoortiin jalaa gatame. Hin miidhame. Paaspoortii fayyaa jalaa gatanii marzii nyaachisanii Ahmadiiniin. Wallahi Qoy Ahmadiin. Warri as jala taa'e muudii qabatu hundi jala jechuudha. Egaa wadaatti hima. Sababuma muummicha ministeeraa deeggaru akka maallaqaan deeggaru wayiitti uummanni talaa sana taa'iffatee Dubaayin keessatti. Uummanni hundinuu saree deemtuu natti qala. Maali uummata Oromootiin hoo? Kan hin gadi Ahmadiin beeku gadda uummata Dr. Oromootiin Abiyyiin malee waa Dr. Abiyyiin gaafa jiru guyyaa asirraa maal naan jettee dheen gadda. Ati deebitee Dr. Abiyyitti. Woi, cara kan kottu kottu. Ni maal baqa? Maal muudii qabatu jedhu. Cimdaadha. Seefu of eeggadhu. Amee namaaf carraa kenne haasa'an rakkina hin qabu. Hasan Hasan akkam jirtaa fayyaadha Hasan? Naasi. Nagaa koodha akkamati Abdii? Hasan inboxii sin barbaada ishee. Eshi. Follow si godheera naa deebisi bakka sin barbaada. Ayyee ayyee eshi. Ahmadiin Abdi. nagaan buli bro. Abdi taa'in deeminii qoyi. Akka jimmaatti fokkifnee irraan deemee mucaa kana ganne. Abdi ta'a. Fudhachuufi Adeemu dhiisi kabannaati deemi deemi Ahmadiin ba'uu utaa Ta'u fani. ta'u. natti buusaani ta'e hidhuudhaan. Deemee Hin kadhachuufi bara. buusinii. Ahmadiin Abuu abuu dhiisi. wallaahi wanta akka abdii kana asitti naaf hin jiru Innoo. Ahmadiin.